Nagaan turii deemuun qaba. Maal eessa deemta? Dhimmaaf akka manaa baheen beektu moo? Ta'us kana hunda ariifachuun sirrii daare? Isa sirriif sirrii ta'uu dhiisuusaa lafa dhimma kootee ergan ga'ee deebi'ee haasofna. Amma nagaan turi. Afachi mee turi. Waan si gaafadha iyyuu. Maal na gaafatta? Galgala maal taatee osoo natti hin dubbatiin raftee? Miirri kee sirrii natti fakkaachuu dide. Maal rakkoo si mudate jira moo? Lakki wanta maan nan mudan. Xinnoo mataan na dhukkubee ture. Isumaaf yeroodhaan rafe. Maali? Leensuutti na beellame naan hin jenne? Maarree. Ishee bira deemtee akkamitti dhukkubsattee galte jedheen bitaa natti galeen. Yaaduma. Yaada natti hin fakkaatu. Wal loltammoo Leensuu wajjin? Hamaan keenya walaa lolu. Yaadumaan kee deebii haa ta'uure akkasumatti fudhadhu. Eeyyeen. Tole. Afachu. Nama si beellame sana barte? Eeyyeen. Eenyu daree? Jalqabati gaaffii koo naa deebisi. Sababbii ati galgala mataa dhukkubsatteef maalidha? Kenna. Araada oduu kanan qabu beekta miti. Hamuma hiriyyummaan walitti dhiyeenya keenyarraa waan akkasii si gaafadhe. Ati immoo kiyya dhaga'uuf dursa kee natti himtu malee jechaa jirta. Kanaafuu yaa fuudhiisi. Maaliif afaashu? Hiriyyaa keen kan ta'ee jirutti jijjiiramni miiraa yeroo biratti mul'atu baay'ee gaaffii natti uumama. Leensoo wajjin naannoo mana ishee teenyee otoo haasofnu lafa ishiin baate hin beeku. Kanuma isheen dura qubatte hin arge. Eenyuun? Giiftii. Eenyu giiftii? Eeyyeen giiftiidha. Maal? Lakki yaaduma. Jechuun koo yeroo akkamii? Karaa galgalaa turre. Yeroo isaa akkasitti yaadadha. Maal siin jette ree? Maal jechuu dandeesse silas? Amala ishee kanuma beektu sana. Hin dhuftee arraba ishee sanaan summii nutti darbattee deemte. Waan hamaa siin jettee ree? Isheen waan gaarii naan jettee beekti moo? Wallabdee jechuun koo walitti bu'iinsi kamuu isin gidduutti hin uumamne kaa? Maraataa irrumaa goruu. Akkamittiin nama akkasii wajjin walitti bu'a? Nan dhukkubsadhe moo? Kennaa? Kaleessa waan taateen beeku malee miirri ishee sirrii hin turre. Wal agartammoo? Lakki yeroo wayitti bilbila walitti dubbannee sanumarraa ka'een tilmaame malee homaayyuu miti. Maal godhi siin jetti immoo? Nagaadhuma na gaafachuuf malee waan biraa miti. Haa ta'u. Atoo eenyu bira deemte kaleessa? Kaasi kaa. Lakki hin kaasu dhiisi. Maaliif? Tarii wanti isheen dubbattu gaarii ta'uu dhiisuu malaam. Maal haasa'uu dandeessi? Anoo maalin beekaa? Akkasumatti shakkeeni. Haa ta'u. Gara gaafii kottaa deebinu. Maal irratti dhaabne iyyuu? Eenyummaa keessummaa kee kaleessan si gaafachaa ture. Namumatti beektudha. Eenyu dharee namni nanni beeku? Maqaan qabu moo? Moo natti himuuf fedhan qabdu? Maaf deddeebistee bilbilti intalli kun immoo? Anoo maalin beeka? Kaasi jala. Afachuu al tokko deebiseen siif bilbila. Oo, sitti hin mijatu? Rakkoon qabu haasa'i. Huh? Maaliif na barbaadde iyyuu? Nagaa ooltee? Nagaa galata waaqaa. Baga nagaa taate Kennaa. Oo, Dhiifama guddaa. maaliif? Kaleessa baay'ee si mufachiiseera. Wanta sin ilaallanne tokko hanga kana si dallansiisuun koo dogongora ture. Dhiifama. Rakkoo hin qabu. Dallansuun kees ulfaataan turre. Miiran keessa ture dubbii kiyya irraa tilmaamuu sitti hin ulfaatu jedhee yaada. Eeyyeen naaf gala. Kanaafuu si gaddisiisuun koo ture naaf gale. Maaloo natti hin mufatiin. Lakki maafan muufadha. Sitti hin muufadhu. Galatoomi. Eessa jirta ree? Naannoo manaan jira. Yoo hojii hin qabdu ta'e osoo wal agarree buna dhugnee natti tola. Dhiifama giiftii. Amma waan natti tolu natti hin fakkaatu. Yeroon biraa nuuf haa ta'u. Tole. Nagaan ooli. Atis nagaan ooli. Maal jetti immoo? Lakkomaan jenne. Sitti hin mufanne inni ati jettu maalidha ree? Kaleessa namni na beellame ishee ture. Wal arginee osoo haasofnu xiqqoo waliin dubbii keenya keessa walii galteen isuma si mufachiisee naan jetti. Haa ta'u, beellama ishee dhaquudhaaf amma sana dubbii ciitii goote ree? Uff, maalin godha ree Ashuu? Maal jechuudha? Yoon akkan ishee bira deemu sitti hime tarii natti mufachuu yookiinis immoo hafi naan jechuu dandeessa jedheen si dhoksuu filadhe. Haa ta'u, maal siin jette? Walii galtee dhabdanii ree? Dhimmootuma xixinnaadha malee waan ulfaataa miti. Tole, amma nagaa ta'een gara dhimma koon deema. Tolenis gara manaan deema nagaan oli. Booddeen dhufta miti hin turtu. Eeyyeen. Tole. Nagaatti. Oo. Bilbila dhufee sii kaasu? Lakki, hin barbaachisu, anuu nan kaasa. Galatoomi. Galatoomi. Maal? Hangafa kee akkan ta'e hin irraanfatte natti fakkaata. Lakki, tasumaan irraanfanne. Kana caalaa maal goota? Afachu ani kanan jedhu. Har'a akkamitti bilbila koo kaasta? Maal, kana dura naa bilbilteen kaasuu didee moo? Kana si'uu akkattamoo? Lakki afachu. Nagaan hin dursu garuu. Nagaa taatee dhiiftee dhimma keeti. Ana wanni nagaa keetii nan ilaallatu. Amma waanan siin jedhu na dhaggeeffadhu. Nama nageenyi isaa sin ilaallanne icciitii maalii wajjin qooddatta ree? Isan beeku. Tole, haa ta'u, gara dhimma keetti darbi. Haasaa kee addaan si kuchisiise natti fakkaate. Sin barbaada dhimmaaf. Amma dhimma wayiin harkaa qaba, booddee nuuf haa ta'u. Uff, duraayyuu waa si hubachiisurra dhagaatti bishaan naqu wayya. Maal jechuudha dhimma ofiitii namaa bilbilanii amma kana dheekkamuun? Gooftaan quufee dubbii namaa dhaga'aare hojii jedha sanuu barfa funaanuu qe'ee namaarra joore. Maal siin jedhe? Ammas walii galuu hin dandeenye? Eessa walii galla? Nama dhaga'u waliin walii galu. Kun tasuma erga nama dhageetti dhiisee barri turee bubbuleera. Maal ta'ee laata? Maaltu isa mudate? Dura mala akkasii hin qabu. Baay'ees ta'uu baatu amma ta'e nan beeka. Gurbaan isa dur beektu sanaa miti. Walitti dhufeenyi keessan akkami? Akkuma argaa jirtu kana. Bilbilaan malee qaamaan waliin argitanii? Mana kee dhufu? Ati immoo maal jettaa? Osoo mana dhufuu miti bilbilumaa kaasee sirnaan nattaas'ee gaarii miti. Tasgabbaa, isin lachuu wal hubadhaa malee akkanatti walitti hin gaminaa. Ani maal godhin jedhee? Kaleessa guyyaa rakkina isaa natti hirkate, har'a maaf na baqata? Maaf ija diinatiin na ilaala? Ammaan isatti balleesse? Hamma fedhe yoo ta'e an obboleetti isaa, waan waaqni natti argu immoo hammeenya ooleef hin beeku, akka dhala koottiin isa ilaala. Dhiisi, obsi, homaa miti. Nama taatee hanga dachee kanarra jiraattu nama waliin jiraattu sana waliin wal lolta, walitti araaramta. Jireenyumatu kana qaba. Obsi, hin jeeqamin. Tole. Maali kan akkasii yaadan baduun? Lakki, homaa. Yaadaan hin bade moo? Eeyyeen kaa? Lakki, sitti fakkaate. Kennaa. Amma yeroo akkamiiti? Yeroo namni lafa dhimma isaa ga'ee galu. Deebii sirrii. Yeroo tokko hamilee ofiif kennime. Kenna. Amma maal goota seete? Akkuma beekamu anniisaan koo baay'ee dadhabee jira. Beelli sirriitti natti dhaga'amaa jira. Kanaafuu baay'ee na haasofsiisi. Anoo nyaatan hojjenne hoo, maal wayyaree? An amma isa jechaan jiru, waan taatee mataa lafaan qabdee teessuuf natti maaltu si mudate? Maaltu na mudataa? Yaaduma. Mana taa'uunis na toluu dide. Sanumaaf hanga gadi ba'eem. Mana taa'uu yoo sitti toluu dide, amma kana yaadaan baduu maaltu fide ree? Yaadni isatti tola re'ashu. Nama taatee. Sanuun morma dhiiraa taatee yaaduu dhiisuun hin cimamu. Isa beekaa, yaadni saalaan hin fo'u. Namni kamiyyuu waan jireenya isaa inuma yaada. Yaaduuf dhiphachuun immoo walii. An amman si hubadhetti miira dhiphinaa malee miira yaadaa si biratti hin agarre. Akkoon koo maal jetti seetee dur? Awaash ol daakanii yoo dadhaban gadi daakuu jette. Beeka. Jecha kana yeroo baay'ee abdii kutannaaf fayyadamu. Maaf akkas jette reeti? Tarree warra abdii kutatanii sana keessa jiraachuun koo waan hin oolle. Waa maleen akkas hin jedhe sitti fakkaata? Tasuma. Garuu immoo maaltu abdii si kutachiisa waan ta'e jedhus gaaffii natti uuma. Jireenya. Namni kamiyyuu gaafa abdii kutatu jireenya lagata. Kana beekta miti? Isa beekaa. Kenna. Ilma namaatiif otoo du'aaf jireenya malee filannoon biraan jira ta'e, dhibbantaa meeqatu du'a yookiin jireenya filata sitti fakkaata? 2% waan caalu natti hin fakkaatu. Ati isa kam filatta? Isa hin jirre sana. Waan jiru dhiisanii isa hin jirre filachuun tasuma hin danda'amu. Kanaafuu isuma qabdu jabeeffadhu. Jireenya ammaati akkasitti qoostu kana meeqa ta'uu dhume seeta? Sanuu immoo umuriin ati irra jirtu kun umurii abdiitti kutatan otoo hin taane, umurii ofirra iyyuu darbanii namatti abdii horanidha. Akkati jette kana osoo waan hunduu salphaa ta'e gaarii ture. Isa salphisuunis jabeessuunis ga'ee keeti. Namoonni irra tarree milkaa'inaatti argitu kun qabsoo jireenyaa akka salphaatti waan keessa darban sitti hin fakkaatin. Gadadoo meeqa keessa hulluuqanii tarra lafa kana ga'an. Kanaaf iyyuu maal godhi jetta reemu? Kanaafuu milkaa'inaaf aarsaa sanan kaffaloo jette, jireenya lagachuunis filannoo gaarii ta'uu danda'a. Anis ammaaf akka filannootti isuman qabadhe. Filannichi siif furmaata qabaatu iyyuu anaaf garuu miti. Biloon bilbilte. Biloon kan? Obboleettii keeti kaa? Kaasumoo dhiisu? Akkasitti tolu. Garuu akkan si bira jirutti ni. Tole. Akkam kennaa? Nagaa, galata waaqaa. Akkamatti? Jiraanis, waaqaaf haa galatu. Baga jiraatte. Haa ta'u, gurbaan sun jiraa? Gurbaan kun Ashuu immoo? Eeyyeen. Jiree amma dhimmaaf gadi ba'ee gara manaatti hin deebine. Gurbaan sirumalleen dideera miti? Bilbilalleen nama jalaan kaasu. Naguma jira miti? Naguma lakki nagaa isaati. Barbaadde turte? Eeyyeen, dhimma cimaafan isa barbaada. Bilbila akka na jalaa kaasu itti naaf himi. Tole. Nagaa ta'i. Afachu, ati maaliif bilbila ilaa hin kaafne yeroo ishiin sii bilbiltu? Dhiisi mee waa'ee ishii natti hin haasa'in ati immoo. Maaliif? Akkasumatti. Waa'een ishii dubbiifis hin tolu. Amma immoo jettee jettee bilbila illee na jalaa kaasuu dide siin jettii? Eeyyeen. Maali wal lolta immoo? Anaaf ishee yoom araaramne beekna? Yeroo hundumaa akka wal lolletti. Maaf akkas gootu ree? Isin obbolaa mitii? Yaa obbolaa. Dhiisi mee. Hunda yoo dubbatan garaan duwwaatti nama hafa jedhama mitiiree. Ammas sababa bilbila jalaa hin kaafneef maalidha ree? Ani yooman bilbila jalaa kaasuu dide obboleessa koo. Maquma koo xureessuutu itti tola ishee. Akkamitti? Reefu otoon garana dhufaa jiruu naa bilbilte. Bilbila jalaa kaasee itti dubbachuuf yoon jedhu dubbii ishii tokko jettee dheekkamsuun eegalte. Obseetuman haasofsiisuuf yaale. Dhimma naa bilbilteef kana jettee otoo hin dubbatiin dallansuudhumaan bilbila narratti cufatte. Maalidha ree wanti akkasii immoo? Anayyuu kanatu bitaa natti galee hin kennamu. Rakkoo isheen narraa qabdu wallaale yookiin immoo dhimma ishee kana jettee hin dubbattu. Amma garuu akka jettutti dhimmaafan isa barbaada bilbila na jalaa haa kaasu itti naaf himii naan jette. Ani bilbila ishee kaasuu hin dhiisu. Yeroo naa bilbiltutti immoo dhimma ishee kana jettee natti hin himattu. Ana mormaan ishee na nuffisiiseem na ga'e. Tole amma itti deebisee dhimma isheen si barbaadduuf gaafadhuure? Dhiisi ofii isheetii haa bilbiltu. Dhimmaafan isa barbaadaa naan jette. Kanaaf immoo callisuun koo gaarii hin ta'u. Itti deebisee bilbilee dhimma isheen si barbaadduuf adda baasuun qaba. Tole bilbiliif. Tole. Oo kennaa. Biloo ashuudhaa bilbileefiin jira. Dhufaan jira naan jedhe gara manaatti. Dhimma wayii waan qabatee jiruuf natti fakkaata kan bilbila isa laan kaaf. Amma bilbiliif. Tole. Tole nagaan ture. Atis nagaan turi. Kottu amma gara manaa yaa deemnu. Tole. Hiriyaa isaasanii? Eeyyeen. Inni waan an bilbilee fi bilbila na jalaa kaasuu dide. Akkasitti hubatee inni? Eeyyeen. Kottu nuti isaa deemnu. Tole.